هديتي لستتي سنت بيت طيفي إياي قدلتي mana dhammaan keessa qarame kana manzuma nashiida walaloo da'awaati yoo quraana ta'e malee sirba itti nu jalaan banii mana sallamu manni kan walii galee gaafa kan waa dhufi seenee jira bara barakallahu fiik hajii quraana kana woo maal jetta nin kara quraana arraa wallahi rabbina tiragaadha arraa bitadeen dhufe quraana wallahi rabbina tiragaadha سلم يا ربي فيانا كني ربي فياسي هاكن ربي فيا بوتوسي هاكن عافيا تام ربي سي هاكن ورّي جمس إنجر فلله ورّي نبرة جرتنيله مي آتي أجداني إندو دكوبالله ربي فيا بوتوسي هاكن قلبي تله وأنت ربي فياسي هاكن ناجداني بسم الله ربي سي هافيس ربي سي هافيس إسنما فيسا ربي سي هافيس حافظ القرآن ربي سي هاتاس ربي سي هالافس ربي قرآن كان سيها لافسو إسان ما لافسا ربي سيها لافسو يا ربي كيانا لافسيك يا ربنا لافسيك يا ربنا لافسيك بسم الله ربي سيها لافسو يا ربي أتنا لافسيك سيتنا ما لافسا ربي كي أتنا لافس مرادك ربي سيها كو ربي نمري تكيس بركات سيها كو بيكنا اللي ورقاتي سيتو جينا قان دفي ربي أسكيس ربي سيها باس ربي كرا أسكيس باس بيصدفار قلتي أكرت ما تي كله لا ترى بسيها بدو هريله هري غاري هري بسيره كيرب بسيها تولچو بولتي غاري ربي كسيها دابو جولة تنمر كيسنو ورجال كنا دعائي سيغوتن جما سيله دعائي غوتن كل فات ناقلتوما ربي بركاي سنابو دواني سنحوي تنت ربي نتيني سناغو حقيقة أكسين تلتو ورجال التنات سنرجع ما شاء الله جنبكم ما شاء الله نبي دبتور باغوتو نسي دعائي سيكنا تاتولري إيك مارك بر أبيو هجت قلت ما تلبوت في هجت سن سجالة ترم يو أتي بدا هجت اللي هو بدا مثلا يبدأ اللي سجب كناف جواب إن شاء الله دوغنغور الرغبيجي نمو لك سندوغن برسنة نفسي أنا كسندوغن برسنة جواب سنجدا وصلى اللهم وسلم على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم بارك الله فيك أمان اللي قرأي تليفون عن اللي قرأي جواب سنجدا إن شاء الله baba telephone majaza هيثم كاين نجيتنا هيثم hadiyo tala bade taniba ايه hadiyo tala kairo tala ti bade taniba والله ابو isa hadiyo tala bade sa oromo galato maji حكم payara جبتا بركاتا قرآن يسكرات مركز ركعتا kabu بكا أنا سيبي تاجن دي بكا قرآن أكتب سيبي تبدا برباد دمو كاكنا كنا برباد دمو كاكنا كنا برباد kakana babba بكا أنا سيبي ayye galato maji galato مجد بارك الله فيك باباك يا رب امري سيادة رسول ربي سيا قدس وقال ما ربي سيا جزاكم الله خيرا بارك الله فيكم الو عليكم السلام ورحمة الله لا يجوز جنا لا شيء كتو درسي نبرا قبل شيء إمام النافي تدرسي قبل نبرا سني في ملكية فرم سجن أقامة تجريدها جمعا برسال رسل ذلك إن شاء الله
أبشر أبشر قالت ما الفضل والله من دفسنو ربي ولا ما فوق ولا ما نو ربي نو على فسو إن شاء الله إن شاء الله. عليكم السلام عليكم. أما مسجد إن شاء الله. والله جولين كل فاتتك وسمونا بدو أيمن وبدا مليون. ما تجود الدم نبان كذا ما تنتي. نعم وجدت ملي سمعت الفاتة سيت وأنت نادرات تدتني إجرا سنين تلقايات إن شاء الله. nama akka kiyyaatti even akka kiyyaa yoon taanellee parsantii narraa fudhataa jette nama si jaallatee jireenya keessi jijjiiree haala ati jirtu keessaa si baasaa anaa jedhe amanuu dhiiseeti dhiise raamadaana keessa urjii eeggadda raamadaana keessa dhugaan isa namni taap jedhu kana dhiisee maaliif haadha abbaa kiyyaaf du'aayii godhaa teemee salaate 27 yoo du'aayii goote urjii hedduu siiqee balama sii galee way eenyu haba'u masgiida yaa rabbii tiyyaa jedhe nama haati kiyya jette sana rabbii tiyya sittiin boohee rakkataasa ta'u qabaataasa ta'u nama qulqulluu haati kiyya jette sana nama ati ilaal qulqulluudha ati jette sana yaa rabbii tiyya jedheetiin daffaamee masgiidatti boohe wallaahi urji ramadaanni dhumee ji'a laman keenya namni kun dhufee jireenya koo keessa gizee gadhu na ajaa'ibee na dhiisuu dide bakka sii galee namni kun namii dhuun barbaadu sii galee waa hedduu naa ta'e waa hedduu naa godhe waa hedduu na jijjiire sii galee na bakka jireenya kee keessatti hin gammadda gammachuu arkachuu qabda maaliifi yoo ati gammadde sii galee namilleen sintuqu amma duraan gatiin boof namni baay'ee maraattu minaamin amma namni takka koomantii kiyyarratti viidiyoo gadhiisu irratti libbii naa erga nan arrabsan edaa namni hiraan hin jaallatu nizeesi arguuti Hiraan mana isaati guutuu maal godha gaafa tiktaakii irra dhufu bar namni gammaduu barbaada hofluu barbaada akkumaati jettee dubbiin namni gizee naan kummaa bo'aa oltidhaan jedha namni namni gammaduuf dhufa jiruu isaa irraanfachuuf si bira dhufa bar namayyuu bar cinqii qaba hundinuu tujjaara haa ta'u miskiina haa ta'u hundinuu cinqii qaba hedduu takka gaafa tiktaakii irra dhufu namni hofluu barbaada bakka itti hofluu barbaada amma meelaali bakka arrabaa bakka namni walloolu waan akkasiitu isa bashannansiisa nama sun yaa bakka Gonyaan si jibba malee sin jaalatu. Guyyaa takka guyyaa lama si sossoba maaliif boochee sin ja'a guyyuu yoo booyaa oolte namneen si hifata. hedduu takka wallaahi kanaafu isin jireenya keessan keessatti maybe amma ijoolleen mana madaamii baay'ee na jaallatu maaliif urjii kan madaamiin aarsite kan jaarsi aarsee gizee dhufanaanii fataa jedhan jedha namattiin bu'uu waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu namattiin bu'uu naman tuqumi jara gammachiisa gizee naasa'uu beekaatiin anis haasaa waliin laaqee maal jedhee waan hin jirre waan jiru waan na mudatiin waan na mudate faa haasa'ee kolfisiisa maaliif namni kun raahaa gochuu barbaada sammuu isaa sini galee gizee tiktok seenu fan laaluudhaaf seenaa namni kun fanii gammachuu barbaadan sii galee wayyee koo bareeddu kiyya akkam jirta kanaafuu jireenya keessatti gammada ana arginaan ni barattan waa'ee jaalalaa barachuu qabdan waa'ee imimmaanii amma dhiiseetiin jira qobaattuu boohunan dhiise amma miidiyaa irraa dhiisteettani malee dhiyeenyatti barri kiyya cufadheen bo'an sirritti garuu hin bo'u hamma nan dhiise cufadheeyyuu hin bo'u maaltu na rakkise maaliin dhabe harkaa miila qaba yoomiin bakka sana gahaa qofan na yaachisaa egalee kanaafu akka fatiyyeetaa jijjiirama namni yeroo hunda bo'aa yoo oltan namni isin jibbasin egalee kanaaf atta halqasu haati jaalala akkas jettee nama gorsiteedhani kunoo
Ajaa'iba jireenyi kun hin jijjiirama urjiyyee. Ni jijjiirama amma waan kaleetti boochee gama duubaa deebitee gaafa laaltu. Kanaafin boo'ee jetteen beektu. በጣም of nyaadha. Lemin akkamittiin boo'e kanaaf. Bakka maaltu ani nama dhalaan blog yoona goote. Dhalaan yoona dhoodde nama boo'u bar urji. Waan biraadis. Harkaa nyaadhee dhugeera maaliif naan oodde lafuma kaanii na cufa. Rabbii kiyya kadhaan qulqulluudha jechuutu hin ta'in. Waanuma isaaniin aarsine. Blog na godhanii ofii ennaa aaran maaliif onnee kiyya baratan onnee timaatimii arkan. Kanaafuutti fayyaan immoo akka jaraa ta'uun qaba jedheen akka kun hojjara caaleetiin akkameem. Even jireenya kee jiraachuu qabda. Mee maaliif hin boo? Isiin maali? Anaa naa taateemi rabbiif jecha naa taate. Si galee ofii na jibbiti ani hin jibbineen ani galata si himuun dadhabe. Si galee kanaafuu leeshiin jedhaa bargisee takka. Maaliif hin boo'ee ture akkatti dheemoon hin godhu. Boo'inaa jireenya keessatti gammachuu bareedaadha. Dur wannin si ulfaatee dabru sitti hin fakkaatu. Hedduu wanni guddaa si taha gaafa sunitti. Arra gaafa dabartee laaltu hedduu wanna xiqqoo takka akkamittiin boo'ee jetta barsuniif. Maaliifin akkas tahe jettee gaafa yaaddu hedduu aarta. Hedduu takka. Kanaaf jecha namayyuu wantiin isin mudatu ni jiru keessatti waan irraa qaraatanii dabartan. Ni dabre jennee yaaduu qabna. Ulfaachuu danda'a gizee suniif. Keessa akka dabartan yaaduu qabdan. Hedduu inni isbittiin ulfeessina. Salphatti ilaala. Yoo jabaallee tahe ni dabra jaanamniin du'arra hajabaa hin jiru. Nama jaalannu takka ni dhabna nuti. Suniitu wanna guddaadha. Wannin hamaan nama jaalattu dhabuudha. Faamilii tahaa, nama jaalattu tahaa, ijoollee tahaa. Namni tokko sirraa du'a. Suniitu jabaadha. Kanaaf ija sunuu ni dandeessan.